Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Akkam hordoftoota amantaa Islaamaa kan Furqaan Tube jalatti nu hordofaa jirtan, bakka jirtanitti qilleensi Rabbii, salaamni Rabbii qilleensarraan isin haa dhaqabu isiniin jecha, ardhaan tana du'aa'ii tokko qabadhee isinii dhiyaadhe. Du'aa'iin tunini du'aa'ii Nabiyallaahi Yuunus jedhe alayhi salaatu wassalaam. Laa ilaaha illaa anta subhaanaka innii kuntu mina zaalimiin. Du'aa'ii tana yoo rakkoo kee jirtu jenna, wallaahi Rabbiin rakkoo keessa si baasa. Lammaffaan du'aa'ii Rabbii massaniya durru wa anta arhamur raahimiin. Du'aa'ii tana jedha, Nabiyallaahi Ayyuubittuu rakkatee dhukkubaan qabamee waggaa 18 dhukkubaa irra turee jennaan, Rabbii massaniya durru wa anta arhamur raahimiin jedhee Rabbii isa kadhatee Rabbiin owwaateefi. Akkasiin Rabbi kadhadha isiniin jedha. Subscribe godha, like godhuu hin dagatina, nu hordofa. Furqaan Tube jalatti warroonni nu hordoftan, wayita viidiyoo kana daawwatan like godhuu hin dagatina. Warroonni ammoo duraan nu hordofaa hin jirre, subscribe godha, kengelee sallee ta gubbaa irratti nu beddelaa yookaan jijjiira isiniin jedha. Salaamu alaikum warahmatullahi.